Faraanka malee qindeessaa jaalala akka magaalaa Hargeysaatti jaalala. Arsii mood. Jechi kee sittiin jira deem ka diqaala. Haa kiyyaan nu diqaalaan. Ayyee kan argamnu Istaadeemii Haajii Usmaan gaa weellisaa jaalatamaa fi beekamaa Oromoo biratti fudhatama qabu. Oromoo biratti Fudhatama qabu. Muuziqaa takkamii Ragaa ja'aadha haasawaadha isin. Haajii Usmaan mee muuziqaa keessaa kam nu affeeruu dandeessu? Muuziqaa kiyya keessaa tokko kiyyallee osoo hin ta'in muuziqaa ajaa'ibaatiin isin affeeraa dhaggeeffadha. Muuziqaan kiyya kun akkam jaaseeta waa'ee sirna Abiyyuu kana leellisee jechuudha. Ayyee. Sirna Abiyyuu kanarra fudhatee Mililiq namaamii faaruudhaan hin tolle hin daganne hin irraanfanne seenaa guyyaa kalee. Harma muraadha lolee lafee calanqoo tuulee. Iyyaa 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 iyya dabarsaa gabroonfataa turee. Qota jala. Dabarsaa sabni cunqurfame haa walii tumsa gabroomnu Mililiq Abiyyii kaafirraa kaasa. Jaasuun kaleessaa dhaadachuun hin malle shimallis namaa faaruudhaan hin malle akka hin irraanfanne sanii miidhama Oromoo haadha jabaadha. Kunoo sirbi kiyya kana karaa Walaloon teessanilleen tana fakkaatti. Walaloon teessanilleen bareedduu baay'ee miidhagdi. Sagalee takka babbareedduu takka takka kushuf nama godhan takka jira beektaa kishif nama godhan mee takka kaa. Yoo kaa Qamar Yuusuf taates Hadiir Martuullee ni jira beektaa. Galatoomaa walaloo takkaan naa Hadiir Martuu godha. nuu haa qomenni. Gaafatti calanqoo qawwee lolaanse aara qawwee sanii horree roobaanse wayyaa afran qalloo wajjin gallanse. Gaafatti calanqoo qawwee bobeessanii qawwee miti aara bobeessanii way ana haa nyaatu garaa na balleessanii. Haa nyaatu garaa na balleessanii. Way ani haa nyaatu garaa na balleessanii. Mucaan kun akkanatti Way hawwan keenya callee gaara ciisa dargaggoo keenya filaa gaara ciisa ijjaasantu garaa na ciisa akkamittiin galee Galee gachiisa. gachiisa yaa Oromoo. Akkamittiin galee gachiisa. Hanga yoom akkana gachiisa. Akkamittiin galee gachiisaa yaa Oromoo. Ah, Saniifuu uummanni Oromoo seenaa kaleessaa san osoo hin daganne kan harma muraanolee calanqoo san akkuma beekamu gaa namaa seenaa dagata malee seenaan nama hin dalagattu. Qabsoon fuula duraatti fufaa injifannoon dhiigaan ni dhufa ulee jaallan dhiigaan daddaraarra galmanni keenya har'aas boruus injifannoon kan uummata Oromooti. Kana namuu beekkachuu qaba. Achumaan gara weellisaa Haajii Usmaanitti dabarsuun isin barbaada. Galatoomaan isin hin jaa obbo Haajii Usmaan yaada keessan. Obbo Haajii Usmaan. Galatoomaa illee ulfaadhaa uummata Oromoo hawaasni uummata Oromoo galatoomaa galatoomaa baay'ee takka galatoomaa. Sirba tokkoon sirbuu barbaade sirba Hadiir Martuu sirba tokkicha sirbuu barbaade sirba Hadiir Martuu saniin inni kishiftin godha Ayyee. gurra qalbii qabuun na caqirfadha. Baay'ee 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 miidhaga sagaleen kee. Dhugaadha Hadiir Martuu artistii beekamaa fi jaalatamaadha artistii Oromooti. Gaafaan simbirroo dirree dhawaa situ beeka jaalalaa jee dhageesse. Dhageen jira. Jaalalatti hin fudhatina uummanni Oromoo. Shumburu buteessa moo cululleessi wayyaa? Shumburu buteessa duraanii san nu wayyaa biyyiirra. Shumburu buteessa duraanii san nu wayyaa Oromoo. Dhageeffadha. Beekama. Abiyyiirra Shimallis Abdiisaatiif abiyyiirra shumburu buteessa nu wayyaa jechuudha. Beekama. Nuti hawaasni keenya ol kaanee gammadnee qeeroo teenyaaf qarree teenyaa wajjin. Yaa. Qeeroo teenyaaf qarree Yaa teenyaa waraab wajjin. bareedaa bara. Qeeroo teenyaaf qarree teenyaa wajjin fudhatama goonee. Ayyee. Kaayoo Shimallis Abdiisaa kaayoo Abiyyi Ahmad firraa buusuudhaaf ni jirra jechuudha. Bakki ammaan kanatti argamnus iddoo magaalaa Haramaayaati. Haramaayaa keessatti argamna. Kunoo istaadiyeemiin tiyya kunoo anaa Jismaanii jedhama. Haramaayaa 01dha. Bakka saniin nu ilaalachuu ni danda'a jechuudha Abiyyiin. Galatoomi galatoomi obboleessa Haajii. Waraana bilisummaa Oromootii wajjin shirii fi goonee Shimallisii fi Abiyyuu gurra keessa ta'uudhaaf qabsoon teenya itti fufaa. Itti fufaa. Isaa fi milishaa isa jala yaa'u hunda Itti fufa. itti kaninee jirra tarkaanfii har'a jaalmarrootiinis gaggeessaa jirra. Saniin isin dagatinaadhaa jettanii ammallee isin hawwoon keenya abbootiin gadaa Ayyee. Oromoo qaalii fi gaggaariin dhaamsa godhuufii qabdan milishaadhaa fi Shimallis Abdiisaa warra booda Oromoodha jee Oromoo dubbatu. Hoo Oromummaa isaanii hin jirtu. Booda boon isaanii Booda boon isaanii hin haftu. San nuuf deemtanii isiniin ja'a. Laal duuneeti nu biyya keenya irra ni dhumna. Karoora Minilik galmaan hin geenyu. Karoora Minilik har'aas boruus taanaan karoora Galma. Minilik ni cabsinaa ni cabsina. Kanaan maal isiniin ja'a galatoomaa galatoomaadhaa gara fandisee ittiin isin dabarsaa. Obbo Fandishee. Tokko sirbi. Sirba yaalaa fakkaataa sirba siyaasaatiin isiniin afeeraa akkasii godhaa obsaan dhageeffadha. Ayyee. Yaanni koo gama keetti yaanni koo si biraa gama koon deebinee yaa jalaallee firaa ogaraan obsa dabee duba maaliin taraa duba maaliin taraa akka maadaa gubaa yaani gaaraa gubaa yoobiraan obsillee ani qaaburriba imilmaan harcaase Oromoo siif dhaabe hafuuraan baafadhu hirriballee dhaabe shimbirroo hin taane bararee hin dhufu balleen dhaabe malee ansi biraa nafu hiriyaa ijoollummaa wayyaa guutuu nama hiriyaa ganama abdiin kiyya Suma. Baay'ee miidhagamoo baay'ee baay'ee galatoomaa galatoomaa isin ja'anilleen. Sirba siyaasa sirba jaalaa fakkaataa sirbi siyaasaati yaanni koo gama keetiin kun bilisummaadha. Ayyee. Shimbirroo hin taane barareen dhufu baalleen dhabee malee sibiraan hafu kun qabsaa'ota Oromoo woboodhaaf gaafan sirbame. Akkana ja'a. Goblaan kun hidhannoodha hidhannoo dhabuudha. Ayyee. Hidhannoo keenya kana beekachuu qaba uummanni Oromoo kan biyya alaa jirtan biyya adda addaa Ameerikaa, Jarman, Norwee, Kanaadaa biyya addunyaa kana guutuudha. Uummata keessan yeroo ammaa tana yeroo waraanni woboo Wawwaraanaa bilisummaa Oromoo Oromiyaa tana dhuunfachuu jirutti hidhannoon deeggarsaan akka bira dhaabbatan qaama keessan kana saba keessan akka bilisa Akkasuma jedha. baaftan isin beeksisuu Gara barbaanna. oduu teenyaatti dabarraa. Galatooma. Galatoomaa galatoomaa. Keessa buufnu Oduu teenya sana Keessa buufnu. dhaabbatti ogeessi kaameeraa.